لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله. آية. وبرزوا لله. Gaarii hayyee wabarazuu. وبرزوا. Buruuzni kun egaa anumma hogguun fassaru kanaan lafa kahaati akeekkadha. Waan biraan oofina. Irra deddeebi'eetiin bareechee irra jedha. Baraazni kun almakaan waasi jedhanii mire. Maaliif baraaza jedhan gaafa hadiisa ifkii keessattuu gara baraazatti baan jenna. Haaya imra'atun barazallee ni jedhani hogguu dhiiratti mul'atte jechuudha. Akkuma kana jechuudha, buruuzni asii kun duraan namni maal keessa jiraataa ture hogguu qiyaamaa san? Qabrii keessa haa dirreetti bahaniiti mul'atan jechuudha. Wabarazuu dirreedhatti ni bayan duuba. لله. Illaahi, Allaaf jecha dirreedhatti bayan, Allaaf jecha dirreedhatti bayan. Allaaf jecha jechuun maal jechuudha? Maal jechuudha? Maadii godhee fiduun ammoo waan ganaa dhufu akka ilmi balaagaa keessatti, ilmi maanii keessatti ka'utti, wanti kun muhaqqaqa taana akkuma waan ammaan dura dabree kan ifaa bilisaan argamee jiru ta'ee mire, kanaafi maadii godhee fideedha dubbiin. Wabarazuu dirreedhatti ni ban lillaa, Allaaf jecha dirreedhatti ban jechuun, Allaaf jecha jechuun maal jechuudha? Ibaadaa dalagaan jirani. Allah subhaanahu wa ta'aalaa waan dirreedhatti bahutti isaan ajajeef jecha jechuudha. Akkasanii qabroota keessaa facaafatanii gaa dirreedhatti ban, dirree ardal masharii jennu saniyaayii. Akkasanii yawma tubaddalu lardi ghayra lardi wassamaawaatu jedhe. Samiillee ni jijjiiramti, ta biraati taati yaayii. Dachiilleen akkasii dubbii yaayii. Jamii'an. جميعا. Cufa haala taaniin, cufa haala taaniin yaayii. Amma buruuzni kun mul'atuudhaa mire, cufa haala taaniin jechuun jarri kun tokkolleen irraa hafu. Baatullee way hafti. Aayya basharnaakum jedhama. Jamii'an illee numa jaaba. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayii. Haayya rabbii kana jalaa wanni dhukatu hin jiruu mire. Amma kara biraatiin seenaa jira. Rabbii kanarraa laa yakhfaa alallaahi min shay'inii mire. Wanni takka illeen kan mul'attu hin jirtu, zaatoleen isaaniilleen haalawwan isaaniillee waan ta'eef, buruuza kana jechuun kun maali? Muraanni Rabbirraa duraan dhukattee jirtii osoo hin ta'in, ajajuma isaatii fi achi wali qabamaa waan jedhaniif jecha achitti dirre baanii ka'anii argaman jechuma. Faqaala du'afaa'u. فقال الضعفاء. Akkasii jarri garii garii inuma waan Rabbi jalaa dhukatee bahullee ni sihaa seetee saniif jechallee barazuu jechuun numa danda'amallee yaanni jedhamus ka'aa jira. Faqaala du'afaa'u jeeyyaay, warreen jaleedhaa duuba ni jedhanii. Laal gana jedhanii mire, muhaqqa taanaan akkana godhee mire, warreen jaleedhaa ni jedhan yaayii. للذين استكبروا. Seenumatta walitti tookiiduma goota, warreen boonaniin ni jedhanii, warreen boonaniin ni jedhanii yaayii. Warreen jaleedhaa jechuun kun jala deemtota baana. Jala deemtota baana, warreen gartanii ammaan tana boonenni jedhan jechuun matoolee isaanii jajjabaa boone saniin haaya ni jedhan jechuudha duuba. Haayyee ha jala deeman sanii yaayii. إنا. Bar jala deemanii jarri kun jallisee yaayi. Sheekota ja'an kanaatu, Sayyid Abaluu Maariyyoo ka ja'an kanaatu jara kana jallisee mire. Jara kanaan je'anii bar. Jara waan isaan itti fidan ilmaan ifiitiin tajaajila godhatan kan. Miskiinni waan qabu wali guuree akka waan masiida jaaruu deemu, akka waan khayrii dalaguu deemu achitti guuru kan. Haya maal jedhamne? إنا كنا. Innaa nuti duuba. كنا. Taane duuba yaa'i. لكم. لكم تبعا walin rajji. لكم تبعا. Zara goona moo jammu taabiinii goona, idduun dabarse ammaan duratti yaa'i, cufattuun mataa yaa'i. كنا ni taani لكم nuti duuba. Ayyee لكم تبعا isin jala yaa'uudha taane. Isin jala yaa'uudha taane, isin jala yaa'uudha taane yaa'i. فهل أنتم. Akkasii gaafa duraa baanani, addunyaa keessa baanani. Nuti duuba jechuun isin jala yaa'uudha taane yaa'i. Isin jala deemuudha taane duuba. Gaafa dura baana yaa'i. Addunyaa keessatti baana yaa'i. Akkasani duuba nuti duuba warreen da'awaa nu godhu isaanii ergoolee san jechuudha ni kijibsiifne yaa'i. Warreen ergoolee jala deemnullee hoo kijibsiifne jaruma sanittu waa isinuma jalan deemnu waabin nama jallifti jennee egaa bifa saniin didaa turree mire. Akkasii jamu taabiin takka masdarate usifa bilil mubaalaqati kajan tabaani nuti duuba isin jala deemuudha taane duuba yaa addunyaa keessatti haqa dhiifne kara biraa yaa'a turre yaa'i amma immoo dubbiin addaan nu baate yeroo malee addaan nu baate yaa'i. Aya. فهل أنتم مغنون Yoo masdara jenne masdarri kanaatis jira. Hafa'alii kanan baana. Yoo jam'ii jenne immoo akka khadamin kaadimin jennu san garte haarisin haras ka ja'an raasidinoo rasadaa ka jennu san akkasanii naziirri waan kanaa jenneetin dhidhiyeessaa jiraa biyaayiha. فهل أنتم فهل أنتم سيسين دوبا ياي مغنون عنا nuuna annaa jennaa kan ammaanaa jechuudha jeeyyaa kanas qaba jeetin iddoo haasaa ture. فهل أنتم سيسين دوبا مغنون عنا nurraa deebisuudha duuba nurraa deebiftanii duuba nurraa deebisuudha yaayii maalirraa من عذاب الله azaaba allaarraa nurraa deebisuudha duuba من شيء min shee'in jechuudha jeeyyaayi hayyee she'an jechuma tokkiidha kennite karuugaayi waa takkallee nurraa deebisuudha waa takkallee nurraa deebisuudha yaayi hayyee masdara naa'iba ka jennu ura afran san gartee ammaan tana san keessaa kunnan sadi san keessaa isa tokko yaayi iqnaa'an qaliilan jechuudha keessa dubbiin waa xiqqishollee nurraa deebisuudha duuba. قال Azaaba allaarraa waa xiqqoollee nurraa deebisuudha fi azal yoomi guyyaa har'aan tana keessatti qabamnee jirra har'a dubbiin addaan baatee jirti duuba akka kana. قالوا آية أغنان كن إذا دفع عنه الأذى وأغناه إذا أوصل إليه النفع يعني تكنا جري قدروم سوسن مالي قالوا قالوا نجد ورم بون جتشون دريلين سنياي لو هدانا الله هدانا الله جتشودا oduu Allah nu qaceelche duuba oduu Allah nu qaceelche oduu Allah nu qaceelche jula mustanafa isinaaf hin bayaanii kajaansani yeroo maaluma jedhani wanni jedhan ni jirti deebisaan isaan jechuudha deebisan gaafii tanarratti duuba ee ni jirti yaayi qaaluu ni jedhan loo hadaana la oduu Allah nu qaceelche duuba لهديناكم Silaan nuti isin qaceelchina addunuma san keessattuu silaan isin qaceelchina yaayi. Isintu jallaa jala deemee mire. Jallaan nama jallisaa mire. Kanaaf akkana isin goggoonere. Isin qaceelchina addunuma keessattuu gana imaana. Maaliif nutu jalluudha waan jalluu taaneef jecha jallaan nama jallisa duuba yaayi. Wayi kheyrii irraa arganii yaayi. Silaan odoo jechuu qaceelli karumaa jannata karuma orma saniiti silaan dubbiin dhumata. Ibiddarrallee silaan numa baraaramna yaayi. Har'a maaltu jira maal nutu namarraa deebisuun maaltu jira yaayi. سواء علينا Oo nokka kana. Haaya khabar muqaddamillee yoo godhanii bareedaadha yaada jedhamu qabna. Inni mubtadallee yoo goonee asuma itti seenne hoo naan jedha. Inni khabar muqaddamitti irra gaariidha. Nakiricha waan ta'eef jechaadha. Maaliif mubtadaa ta'e yaadni jedhamu ka'a. Ifaa bilisaan seennaa lisaan arabii beekamaadha. Kan Allah ragaa bahee figaay. Hayyee sawaa'un سواء waluma qixa jetteetuma haxal faayidaa waan ta'eef akkatti irra keessa waluma qixa. علينا Hayyee nurratti waluma qixa duuba. أجزئنا Amala kanallee yoo jedhan numa ta'anii bar mubtadaa goone alaynaa kanatu tirarra yoo jedhanillee numa ta'a. Hayyee sawaa'un waluma qixa jennaani alaynaa nurratti waluma qixa duuba mustawma duuba. أجزعنا. Ajazi'inaa. Ajazi'inaa. Nuti sabrii dhabuu fi duuba. Nutiin kun sabrii dhabuu fi yaa'ii. Am sabarnaa. Sabarna lakkii takkaa'uu nuti obsuun duuba nurratti waluma qixa nurratti waluma qixa yaa'ii. Akeekkadhu yaa'ii dubbiin takkasiiti jechuudha. Gaariidha akkasani akka ammaan dura wasawaa'uun aleehim anzartum lam tunziruum irratti dabarsine si ammaan dura. Bal'inaan hedduuchittiin si qaraasise yaa'ii raaba isaatii fi waayyuu gaa'ii. Maalanaa. Ibsuu kiyyan baana gaa'ii maalanaa duuba nuuf ala amma waluma qixaa barga. Yoo sabrii dhabanis bu'aan dhufu jira. Eh? Laa tadul yooma subuura waahida wad'uu subuura iyyaa taatan iyyaa oolaa jedhanii ni bara. Dubbiin waa ajaa'ibaati har'allee matootiin har'allee dubbiin galtee fi garte. Jasbaan har'allee hin galle gartee nurraa deebiftanii jaa jirtii bar wanti. Abonuma dhamaatu. Jarri waan deebisaniif garta. Hayyee. Maalanaa. Maalanaa nuuf waan taane duuba. Min maxiisin. Min maxiisin jechuudha jeeyyaay. Irkoo waan of hin taane yoo masdara goote yaay. Kuma reemuun tana taphaatiitti lama godha. Takkaahoo bakkeetti hirkatan nuuf hin taane duuba. Bakkeetti hirkatan nuuf hin taane takkaahoo irkoo waan nuuf hin taane yaay. Bakkeetti dheessan nuuf hin taane dheessi waan nuuf hin taane. Bakki najaa itti baan nuuf hin taane, najaa bahiinsillee waa nuuf hin taane yaayi. Hayyee. Zara fi zarfiin hin seenee baa jedha haa. وقال الشيطان. Kana beekaa jedhaniin yaayi. Nu mustakbiriinaa ta'eefi isinii nu jala deemuu ta'elleen dubbii waluma qixa yaayi. Akeekkadhaa yaa'i waayee bu'aa takka hin qabnu duuba yaa'i wajjin qaqqabamne duuba yaa'i waqaala shayxaanu. Waqaala shayxaanu. Kanallee qaaluma jee garte gaari maadii godhee fidee muhaqqaqii taanan ni ja'a jennee goona. Shayxaantichi ni jedha shayxaantichi ni jedha shayxaantichi ni jedha aayyee shayxaantichi ni jedha shayxaantichi ni jedha. Aayyee shayxaantichi ni jedha yaa'i. Jala deemtota kanaa fi matootii kanaan jaamoo guutuu namaatiin jedha. Akka hadiisni fassaru kami? Haaya guutuu namaatiin jedha. Eega warri jannataa jannata seene. Eega warri ibiddaa ibidda seene xiqqoo nun gorsa jedha jedhan. Khaxiibotiin guyyaa san xiqqisho da'awaa walgahii san irratti waa dabarsitu lama malee hin jirtu jedhani. Tokko nabi Iisaa jenneen dabarsine ammaan dura. Eh? Anta qulta linnaasi jee akkasitti hin oofne. Qala masiihu jennee hin oofne. Tokko immoo ka sagalee kennuu sun nama qaceela irraa duree dhaame. Kan ammoo hoo rakkootu jiraa irra kaasan gaa isa san irratti. Maaliif namaatu anta qulta linnaasi takhisuun ummee ilaahiin dubbiin tun akkamitti rakkoon tun addunyaa keessatti uumamee dhaame. Haaya tokko isa kana jedhan. Jallicha ajaa'ibaa kana ibliisichuma guddicha sanii bar inni kun. Kama Adamii sujuuduu jide hortee isaatii miti bar isuma sanii inni kun. وقال الشيطان شيطان تجي إبليس نجد دوبا. لما قضي الأمر. هوغو فردين قدام خيسة نجد دوبا. هوغو فردين قدام خيسة نجد دوبا. Firdiin godhamuun kun maal jennee dabarsine ammaan dura. Suuraa An'aam awwala irratti hin haasa'e. Bakka biratti illee hedduu jajja'aa turre. Aya firdiin godhamuun kun firdiin guutamuu mere. Eh? Ayyee firdiin guutamnaan hogguu firdiin guutame san keessatti hogguu godhame saniin keessatti ni jedha kan gara jannataa kan gara ibiddaa namni addaan deebi fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iiri yaa'ii. Amma waan dabarsa jedha. Maaliif yaanni tokko tokko gurraanis anis dhagaya sheexaana nu jallise jechuun wanti kaka'u jira. Abbaan jallaan ifumaafi jallate malee nuti waan harka keessaa qabnullee waan qabnu haqa sablaa tokko keessaa qabna hamma harka keessaa qabnu sin ibsinaadha. Qalichi jaabaa seegaa. Inna Allah. Haajumallee qabu. Haaya. Haaya. Inna Allaha. Mee maal jedha yaa'i gorsi isaa maal fakkaata duuba hayyee mee amriin hogguu dhumate duuba yaa'i. Amriin hogguu guutame jennaan yaay. Amriin hogguu firdii godhame sadiin godhe yaay. Haayyee dhiiromee maal dabarsa duuba jechi isaa maali gorsi? Inna Allaha. إن الله Inna Allaha Allaha duuba. وعدكم Baay'ilama isinii godhe baay'ilama isinii godhe yaayi. وعد الحق. Ala alsinati rusulihi goona. Ergoolee bilaashitti isin hin dhiifne ergoolee ergeeti. Hii kitaabotii irratti buuse hii hadiisallee itti wahii godhe hii isa kana xilaataa jalan deeminaadha akkana tahaa hogguu kanaa jannata argattanii yoo akkana ta'uu baattan jahannam seentan jee baay'ilama isinii godhee mire. Maa kijibdarre? Namni tokko gana ibliisa jedha. Yoon afaan kana isin hin caccabsine. Wa'ada laq. Dhugaa jee. وعد الحق. Baay'ilama dhugaati baay'ilama isinii godhe yaayi. Baay'ilama dhugaati jetteen baay'ilama isinii godhe yaayi. Baay'ilama dhugaati jetteen baay'ilama isinii godhe. Achi boodallee maaltu jira duuba. Booda deemtee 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 namuu duuba hogguun fi dhume duuba. Barzaka kana keessatti kan qaceele numa qanani'a duuba. Addunyaa keessattis numa qanani'a yaa ka qaceele. Achi boodan kaafamiinsatu jira duuba. Ati boodan jannata jechuudha argataa warri qaceele duuba yaa isaa bayya siiraan dubbiin sunis jiraate yaayi. Hayyee warra jallate immoo akka kaasee ibidda naqulleetu jiraami kitaaba san keessa. Ergooleen kana cufa isin biraan geesse. Inni gaarii dalaga gaarii isaatiin galata galfamuuf inni hamtuu dalagamtuu isaatiin galata galfamullee kun kara ibiddaa galuu kun kara jahannam galuu kun kara jannataa galuu hamma jedhamutti kitaabni waan hambise wayi qabaare. Mee Muhammad faan eessa jira? Nu as jira nutis. Akkasumaami quraanni akkasuma. Namayyuu ambiyoonni akkasuma warri jala deemtumni hoo akkasuma. Jarri kun maan akka qabataree isinuun akka qabanne. Gorsa keetti oofe. Anjawaa goota so. Durriyyee marsi. Wajjin silaafuu jahannamitti gubatta. Haya. Ansa murteeffadheetin jira. Ifirratti murteesseetin jira. Namni murtii hin beeynes bar gowwaa takka dhageesse. Haya. وواعدتكم. Ani duuba baay'ilaman isinii godhe duuba. Ani duuba baay'ilaman isinii godhe yaayi. Hayyee ani duuba baay'ilaman isinii godhe yaayi. An baay'ilama waan godhe nin qaba. Baay'ilama baaxilaa tokkon baay'ilama godhe jedheetin tana ifitti nin beeka akkam. Sun tami isin waswaasee gaa inumaa'u ta'uzzum azzaa jenne isin mirqaansee hudduu jala isin seene haayya qirbaa isinitti wanni godhe hamma hogguun fi gartee haayya daansii faa hogguu taphatan faa hudduu kana gara godhan wayita huccuu fi hudduu na gara godhan huura kan Yoomin takkaa isinitti hambise ilmaan harreedha. Yaa baay'ilaman isinii godhe baay'ilamni jira na bira. Kanaaf warra fardoo kiyyaati warra miila lafa yaa'uun gama kaanii gama onnee isin seenuudhaan onnee keessan harkaa qabaatuudhaan karaa adda addaatiin wantoota adda adda irratti isin kaasaa turre jechuudha. Kana keessatti wanni hisaaballeen hin jiru kan jiru kaafirtootatti gariitti fakkeessuu fa'aallee ni jira natti fakkaata. Hin hasabaman jechuu hin kaafaman jechuu jannannilleen hin jiru ibiddilleen hin jiru wantoonni hedduun na biraa ka'e faallaa amantichaa kana dhayee wal qixxeessuun kiyya haaya maaliif jechuu lamla'anna jahannama ji'inni waan baay'ilama naa godheef jecha jam'aa kiyya heddummeeffadheeti kophaa ibiddatti hin gubadhu homaa heddummaanneetuma gubanna kan ji'u kaayyoo lafa kaadhere'a. فأخلفتكم. Hawwatamnise. فأخلفتكم. فأخلفتكم. Duuba isin kallafe isin kallafe isin kallafe an isin kallafeetteen an isin kallafe an isin kallafeetteen san keessan jiruun ammaan tana yaayi isin hin sobe duuba hani kana duba dubbiin kanuma etteen dubbiin kakkanaati yaayi akkasani duuba. وعد الحق kun من إضافة الشيء إلى نفسه جاني كالمسجد الجامع كجان كان. Hayyee basriyyoonni wa'adakum wa'adal yawmil haqqi warra jiru jira gaa'ii bakka tanatti. وما كان لي. Masuufa biraati qaddarraa fi jara maal qaddartaa fi dubbiin dhumeettuma dhiisi jiini. Wamaa kaana liya alaykum. وما كان لي عليكم. Rabiyyaara dubbii fixeeti jiranuma jira jennaani. Idaafan kuni wamaa kaana liya naaf hin taane duuba. Alaykum. عليكم. Isin irratti naaf waan taane duuba. من سلطان. Sultaanin jechuudha mootummaan isin irratti waan aan taane. Mootummaan isin irratti waan aan taane duuba yaayi. Mootummaan isin irratti waan aan taane yaayi. Akkana jechuun wayi mootummaa waraana isin irratti bobbaasee isin dirqee ayya gaariidha. Bifa saniin isin jalliseedhe. Namni sheexaanatu na tume. Sheexaanatu waraana natti ergee na jilbiinfachiisee waan akkana keessa na naqe hajuu yoo jiraate as ba'a. Hin jiru. Sheexaanuma anumaa gartanii takka hin garre akkamitti gara isaa onnee nu seente onnee isin seente isin facaasa gaa udduun isin bahee ni gartan gaa. Oo no akka malee isin godhe wayitti hambise. Hin hambifne dubbiin dubbii ajaa'ibaati yaa'ii. Akka kana. Anaaf waan taane isin irratti dirquun naaf hin taane, mootummaan naaf hin taane, dandeettiin naaf hin taane, bifa kanaan gaayii hujjaa takkallee dirqamaan ka isinitti zayyanee baay'ilama kiyya isin irratti ibsadhen qabu. Illaa an da'uutukum. إلا أن دعوتكم. Ani isinuma yaame malee, ani isinuma yaame malee, ani isinuma yaame malee yaayi. Ani kun isinuma yaame malee illaa an da'uutukum. Illaa bi'an da'uutukum goona. Ani isinuma yaame malee, ani isinuma yaame malee. Naatu siifima dubbii bareeche yaayi. Laali siraatal mustaqiimi jedhaniiti karaa kana rabbiin kaayee jiraa mire. Karaa kana silaan isin yaa'u jirtan. Huusii keessa seenetuma karaan baajaajiin achiin hin deemu, makiinan asiin hin deemu, asitti as gora. Homaan jirani karaa. Abbaa as goree balleesse moo anaa balleesse? Angowwaa yoo as gore akkas jee karaa guddarraa fuudhee naa huusii keessa naquma. Walaa tattabi'u khuxuwaati shayxaanatu rabbiin isin hin jiru. Shayxaana shayxaana jaa kana naafi isin. Ayya ayya ayyaadha. Har'a immoo kabadii qabu eenyu? Uhudaan eenyu irratti jirti? Namichi isa jala jaara li'anna al-uhudaata ala al-mubaashiri jedhan. Duuna daa'i in lam yukrahii mire. Lama nukrii yoo ta'e jenne bara shari'aan dilii sirran keessu. Wanni akkasii wayi jirti. Akkanumatti isin hohooseetuma akkas isin godhere. Karaa guddaa nama deemu gaman as godha karaa karaan ta'in na jala gortanii usiseettan. Anillee irra gambaa fi kamtan. Ashkara akkarii jennaan haa. فاستجبتم لي. Maaltu argame duuba yaayi? Yaamuun isaa argamee mire? An sulxaanan malee dhayyaamee mire? Fastajabtum lii isin duuba naafi owwaattan yaayi. Isin duuba naafi owwaattan yaayi. فلا تلوموني. Isin duuba na jala owwaattani duuba yaayi. Ayya sinutti tawkiiduma gootee yaayi. Ajabtum lii akkuma waan ji'uuti. Isin duuba naafi owwaattani yaayi. Na jala owwaattani malee yaayi wanti jiru tana. Hee jettanii huusin na jala gortan. فلا تلوموني. Anan zigaalina duuba. Anan zigaalina anan zigaalina yaayi. Waan dalaydaniif jecha duuba. Anan zigaalina anan zigaalina. Baayilamni kiyya duraanuu baayilama baaxilaate jee amantaan hime duuba. Kan soba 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 yaayi. Sanuma warra khallafeetiin jira isinin soba jee harka keessaa guuradheetiin jira. Badiin kiyyaa miti jechuudhaan diluma tiyyaafin yaa muusaniifi malee dilii keessaniif hin qixaaxamu yaayi. ولوموا أنفسكم. Walumuu anfusakum lubboowwan keessan zigaalaa yaayi. ما أنا. Hayyee lubboowwan teessan zigaalaa lubboowwan teessan zigaalaa. Akka kana. ما أنا Asirra dhiheessee ka namoota gari gari aya Shaafii akkana jee haju, Maalittu kana jee haju, Ibn Qayyim bakka sanatti kana jee haju. وقريب من هذا ما يهتدي بآراء الرجال المخالفات لما في كتاب الله سبحانه وتعالى ولما في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويسيرها إسيسني على ما فيه ما يجوان كتاب في حديث خيسة جرورة لك يا بلو كان جد خجو خنا خيسة جيرة، فإنه قد استجاب للباطل الذي لم تقم عليه حجة ولا دل عليه برهان وترك.